Garaa michuu durii laalgalooto. Garaa Finfinnee gengengengengese. Laalgalooto. Laalgalooto. Walirraa fagaannu laalgalooto. Jarannu fageenyengengengese jette yaale yaace. Baay'ee balbala baa karaa nuti cufa balbala kun. Wayyoo. Haadha itti hiikitti. Ooko. Wayyoo. Fayyuma. Suma. Eeyyee akkami? Hawwannoo saaqi isaan qafaa galma dhugaa baay'ee sirbisanii miti ati yaa. Eeyyee. Wayyoo takkatti si jaaladhu tokko. Si yoo ta'e balbalaa miti maali karaa miti wanuma beekte huccuuf yaale. Wayyoo wayyoo siima. Fayyuma jirta? Jirta. Naguma. Baay'ee si beeka sin jaaladha. Oo. Akkamiree na beektaa noo? Oromoo ta'uu kee yoon beekan ga'u? Oromoo ta'u haadhati naa jiraadhu. Atis naaf jiraadhu. Ani illee eenyu na beekan. Ana eenyu na beeka. Ani naannoo kana namoonni xiqqoo na beeku. Xiqqoo na beeka malee ana jechuudha nama naannoo keenya. Abshir abshir. Ani nan beekama gara fuulduraatti. Jabaadha hin beekama. Nama beekama. Gaa gaa si'a qabamte immoo qabamte haa. Maal gochaa jirta ree amma? Kitaaban dubbisaa jira. Kitaaba kitaaba maal jedhu? Oromoo fi Finfinnee. Oromoo fi Finfinnee mata duree jedhu qabaa? Eeyyee. Haadhati. Waa'ee keenya jechuudha. Eeyyee. Waa'ee keenya. Eeyyee. Waa'ee naa. Eeyyee. Naannoo kana jiraattaa? Jiraattai amma eessaan jiraadha. Duriyyuu kanaan jiru amma eenyutu jira. Amma waggaa kanatti na argitu waan akka. Wanta nan ta'e moo? Wa dhiisi dhiisi dhiisi. Abshir. Si'a Abshiriin bari'a. amma eechaa hin argadha amma osoo kitaaba kana argadhee odoon dubbiseefa. Baay'ee natti tola birri qarshii eessa fuudha. Eessa fuudha. Dubbisuu dandeessaa siif laaddu? Garam garam dubbina maa jechuudha. Ammas jaaladhu akkas hin jibbine itti hiikitti itti hiikitti itti mee waa taali nan dubbisa baay'een dubbisa. Siif kennuuree? Baaloo haa to'a maal dubbista? Kan biraan bitadha rakkoo hin qabu. Rabbee Nam qabaan bira. Rabbee beeka kan Kunooti. fuduraa aganite Eeyyee. haadhati qamadii namaa Sirriitti dubbi. haadhati ati moo Jabaadhu jabaadhu sirriitti dubbisi. nan dubbisa akkanumatti mootii ta'e jiraadhu Naaf jiraadhu. Ameen. Naa jiraadhu Naaf jiraadhu. ayyaanni Oromoo si wajjin haa ta'u Leen leen naaf jiraadhu. Rabbi asiima Ee. nan deema kanaan dubbisa Eeyyee. sirriittan dubbisa Eeyyee. hiriyoottan kiyya baay'ee si jaalatu garuu argadhee yoo jedhee namuuna namanu akka inni bootoo si wajjin hin kaane immoo bilbila hin qabu. Mee gaafa ani bilbila bitadhe si bira dhufee taa sirraa fudha. Bilbiluma keetii footoo kaanu haa. Hin danda'amu. Rabbe! Kottuun kaana. Eh? Kottu. Rabbe! Dhugaa. Eh? Qamadii haadhati. Eh? Itti itti. Ah? Si'a! Oolwe! Amaarraan oolu ammas haadhati. Fayyaa. Oromoo Finfinnee Eeyyee. naan dubbisa sirriitti. Sirriitti. Jedhi kaa. Fayyaa naaf. Jedhi haa. Tole tole. Waa'ee qaba.